Maal mana tu hanya wakam stadium tangan kota sih rakan tare. Mana boleh tu? Hah? Oh, ini harus diomong. Nah, kita ni hari ni tu. Mana dari? Mana sih? Masih debar dari asa ni tomur ni. No, no debar ini tu. Bukan stroke ini. Gari ni kita mungkin dah. Hamil kan mula. Gari ni udah kami fardin dah bang. Sekarang nak sama kan ada media. Aisyah mah kam jurtu dengan naga jurtu ni lah jurtu itu naganya sini ya. Tahu nu naga kenya. Naga kenya. Naga ko tanya sar gaddera. Iya ni satu ule dan ni satu gaddera. Warna nak betul kot. Tu, nani syagga dah. Lah citu mi. Ama wan akam tu mal berbad. Si berbacan ke mal berbad. Mal berbad. Mal situ kan ni mau mal situ go jadi. Ayamma nagate jiraachuu afaan ittiin jechuun amma fayyutti fi biyaansi yeroo muraasa fi inna ani ko bari gaafate dhukkubsatte sinnatti nagarsiisni inna tayooti sitte mucaanin du'aan jedha eejje hunda isaanii namni akkasiin jedhu jiru iseen ilaali viidiyoo nan sobaami seeni tila eenyutu duuta sin jedhu indu anaan duuta nan jedhan isitu du'a malee yoo siilaal ani maal fandoo maalan beekariyaan akka waan jiko wayija kosi ajjeesate I don't know ani beeku kana naaf hin gal kaza ammoo gaafate dhukkubsatte ittiin sittu naan jedhan toleen jedhe. Nasi. Amma mau cakap macam itu fayyinaan atas gargar teh duka amma mau badeshan amal tahun nara tu. Mia nak citi kusat di duka banture. Ayam mal tahun kawan tu. Ayam sama kana sisi. Amma biar ni amma asiti mana agar si bahasa asiti kana si asosi saja rup sang kisah tek kecik mana. Aku je kum sama mana numam ni kan. Biar kita. Anak mana gata hijrachun kawan macam ni. Kana view mana berbaca tu dah. Lak. Awal debu dan dami di sini. Nam asiti nak. Muas berbaju ko tu badira. Ojin kawan macam ni. Jechuun na dheekkamaan tokko guutu. Si dheekkamaan jiru sittani maraa seena. Jechuun jechuun callisee mataan narra ture iddootti jirtu beeku akka ta'e deemteen beeku bakka callisee maali ta'uu narra ture. Siin bilbilan ture. Eessaan tunaa bilbilta boqodhee si bilbiluu hin danda'an ture. Tunaa bilbilta ta'e ko amma kana naa bilbilta ta'e garan naaf hin bilbille. Ammoo beekee waan isin jedhuun qabu garuu dhugaa dubbachuu kan dhibbadheeti. Iddoon sin barbaadeen hin qabu nama sin gaafateen hin qabu. Iddoon duraan sin barbaade yaa'um demmoo kana duras na dhoksaa turanii. Maaliif si dhoksu? Maal tan beeka gaafadhu kamaaf seenaa narraa dhowwitanii itti gaafadhu. Yaa'u waanumaati jeequmsa kaastu hin seenaa. Maalaan guutuu yoo si arge qoyan nagaan ani qoyan zimmedhe moon jeequmsa kaasaan guutuu malee. Turte viidiyoo laalan ture. Inni taada baay'ee deemee hospitaaluma bira hin dhaabatanii utuu isaaniif danda'ame daamaa kee darbatanii na baasu. Kaza cirraas hospitaala kee ana aarianii tole jedhee ana dhaabadhee akkas jedhee tunaa saaru cirrashee dhufanii immoo hospitaaluma irraa yoo achi fagaadhu. Bakka si arguun barbaannu ati seexanaa naan jedha. Innaa Eetu seexana sin jiru. Kunoo maannoo faadisii haayiluu hundi isaanii sister wantiyaa hundi isaanii kaza faadisii mootummaa masheeyyuu injeen koo viidiyoo sen dalaa godhisa. Faadisii jibbee maa rukkutee Toomaasii wajjin dhufees. Kusaatti sanatti miiraa agartee miti as ga'ee ta'uu Imbulin deebisanii waamanii manatti wanni rakkoon uumameedhani. Ikkoo sanan beeka bartaadha. Inni oduu si jibbe akka namni si jibbitti na seenta. Sister wanti yaanis sin jibbitu ayiluun illee sin jibbitu. Awtuun jibbine teeti maaf gadi na aariudha maal ayiluun faadisotoo si jibbe maal gochuu. Ikkoo maaliif anaan gadi na aariudhaan maalin balleessi maaf gadi na aariu guutu. Otoo si jibbe akka nani nagaan jiraatu. Ishiin jibbi an nagaan jireenya kee keessa taa'an jireenya kee nan jeeqa. Jechuun jeeqamaan turre fayyaan turre. Kona tu si dhukkubsachiisee reeguutu maaliin godhe nama hin danda'u. Loluma keessanii irratti miti kanaan dhibame. Taadhaa isheen waan ta'e hundumaa irraa fattaati. Waan ta'e irraa hin fanne akka waan an ishii an ko qofaan ammaala jisirraa na dhufu warra kaaniin si bira fidan. Warra kaanii biyaan sin tasgabbaa'u kaasee naati kun nama hundaan loltaa bara. Taadhaa ishii biraan na xuu nagartu tu sanaan jiranii maaf loluu dhiisan. Isiitu sileeti maaltu sitti dhaga'ama. Mee amma akkamiin seenaa amma anumaaf si odoo walitti deebisanii araaramaa jiraadha jedhanii anumaaf si akkamittiin nagaan jiraachuu dandeenyame. Maal jechuudha guutu? Caalaan achi marachaa jira abdii marachaa jira ani gidduutti nama najjeesuun beeku bara. Kan hin barbaade ani koo ana dhamiti murteessan. Ay seenaa. Koo ana dhamiti murteessan. Jechuun anamma mee isaan badii qabutti ta'a jechuun balaa keetitti miti kana waraanname.
Ani ko bare baas waraan hin beeku fi kooti fi waan eessan ture ani. Ijoon maal taatee wallaalta? Innaan baas waraan hin maalitti tan beeka reessi biraa suuqii naa deemee. Baasa fi waaqa qofatu beeka beektaa. Ani galgala si wajjin hangala'ee deemuu kiyyan beeka malee. Natus waraasisee guutu. An akkas hin jenne seenaa. Taadaan garuu isaan akkasitti yaaduun isaanii akka badiitiitti fudhatanii hin jechuudha. Anis akkoo barisaatii sanatti koo fi kootiif iyyuu dhiphina keessan ture. Isaanis akka badiitiitti fudhatanii sin jechaadha bara. Si mana nama si jaalatutu si qabee bara. An ammoo nama na jibbutu na waraana. Akkas miti sin jaaladhaa si fuudha sin jechaadha miti namni sun. Arrallee erga sanii inni sin nakin wala keessa deemaadha miti. Jechuun shan maal gochuun qabami waan hin gochuu qabu natti. Ammaati wanni gootu wanni biraamtu hin jiru. Bakka ol deebitee magaalatti waan jiru sirreessitanii anis xiqqoo ishii as turee sammuutti deebi'ee jiraachuun qaba beektaa. Maalin sirreessaan qoy magaalaa deebi'ee maal akkan sirreessu barbaada? Maal akkan sirreessu barbaada? Abdiis caalas waan sirreessuu qabdu hundaa sirreessi. An qoy kam godheen sirreessaa? Ani sanna gabaadiyyaa kana machee masitti na fuusisan miti ammanatti. Inni akka yaada keetii ta'an waan hin beekne qabu. Garuu immoo namni abdii kan itti jettu maatiin walitti maatiin keenya akka jechuun wal keessa deemu gaafa hin jedhu akka maatiin koos maatiin isaa sammayyoona wanta beekan hin qaban wal bira hin dhufu nu bichaatu beeka. Anammoo maatii isaaf jecha hin beeku korri maatiin koo garuu bakka maatii isaaf jecha dhiisii naan jedhan mucaa isa gorsan mucaa hin dhaga'u isaafadhee niisisuu dhiise malee waan hin godhin qaban. Jeesisuu nan danda'an ture. Namni godhu na jeesuu dhiisuu samaa nan beeka seenaan. Nan beeka. Zeena. Maaf cal jetta. Maal jedhu reeyyan kun natti ulfaate bar waan hin murteessu hin dhabe. Hundaafuu ammaa kee goonu. Atillee tasgabbaayii nagaan qe'eetti deebii. Nagaan qe'eetti deebii. Inni fattaa dhufadhu. Nagaan qe'eetti deebii. Garuu immoo wanni guddaan wanni isin jechuu barbaade waan jiru ati sirreessite. Ani qoy maalan sirreessaan ishee. Seenaa nama dhibamee deebi'uu ishee amma ol deebi'ee. Ay jechuun ishee kana booda koo fayyituu naan jedhani kana booda dhibee kanatti deebite taanaan fayyituu naan jedhani. Ay shan maal gochuun qabaadha. An maal gochuun qabaadha. Wantoota sirreessuu danda'u jechuu sirreessi. Maalan ituun sirreessi an kana dura sirreessuu hin danda'u akka isaan jibban gochuu hin danda'u tun danda'e. Kanaafuu maa hidhatte furmaan? Meeta furmaata isaanitti? Ani bari guutus wajjiran jiraachuu barbaada. Yaamreen amma kana koo kan lafa deemee dhufee fikkootu hin dhibamu. Hin beekta koo ani sikkoo dheengadda maani kulaalitiin koo kana dhukkubaa ture hin beekta lapheen koo kana dhukkubuu hin beekta. Amma kana kan lafa deemee dhufee fikkoo siifidha. Maaliif dhiphadheeti bakka si ilaaluu barbaade dhiphadhee amma kana deemee dhufuun koo yaa'um dammoo faadis illee dhaqee manaati. Akkaataa itti manaati baasee natu beeka. Amma kana deemee dhufuun koo jechuudha saaban si barbaaduuf. Ishii caalaa abdii jettaan isaan nan jaalladhaa. Saani wajjin jiraachuu nan barbaada. Jechuun naaf hin galle anaaf yaadi kee. Lachittuu yaadni koo amma anasitti boqochuudha beekta. Yeroo muraasa fasan tura waan ta'eef atillee galii qe'eetti deebii wantoota jiran hunda isaa sirreessii ofiifis karaa jireenyaa ofitti deebii tasgabbaa'ii anillee fayyaa qulqullaa'u. Ani bari tasgabbaa'uu nan danda'a akka jechuun akka nuuf godheedha miirri koo. Rakkoon qabu of tasgabbeessuu nan danda'a. Amma nama bulchitutti jechuudha. Yaa namaaf na hariiwwan ani maaliif na hariiwwan indee dhala namaadha koo. Maaf na hariiwwan namni cirraash hospitaaluma bira yuun dhaabattu nama kana utuu akkana utuu na danda'ame utuun sa'aatii sanatti meeshaa wayiin qabatee adda isaanii keessa buuseetu. Kan irreenna maal jechuudha maaf na hariiwwan indee. Amma mee akka goonu ol deebinee qe'eetti akka waliin caqacaqnee fana sitti siwaame. Nagaani barbaade soofara jala hunda saka kaasii bittinneessee si barbaadeen jira. Kaza shan maal gochuun irra ture garuu ammayyuu maal haasa'arta an dhufuun koo akka waan badii ta'ee jechuun jammer haasaa keerraa kaanii jechuudha kan isaan guutuu nagartuu guutuu yoo si argeen du'a kan isaan naan jedhan haasaa keerraa kaanii. Dhukkubsadhaatan ture fan beekan ture haasaa kiyyarraa maal ka'u? Maal akkan jedhudha shammanaan akka kanatti dhiphadhee dhufee akka kanatti ofii kootiifiyyuu. Akkaataa itti dhufeen waaqa lafaa disiin gaafachuu dandeessa. Karaa kanarratti waan hin ta'a dhufe jechuudha. Amma waraabamee irra ta'e sitti agarsiisuu nan danda'a. Walakkaan hin waraabamne waan hin ta'a dhufe. Garuu atammaa maaf na barbaacha dhuftee annan deemaa nan bada maalan si godhaa
naan jechuun qabdu akka kooti. Ndaafi waan rakkoon qabu waan hundumataayyuu. Amma akka gootu. Sinu badhaa isinis itti naafu. Waan gootu beektaa mana galtee nama arrabsite nama tuqxe hundaa dhiifama gaafattee. Sababa malee arrabsineen sababa malee namatti nan bu'aan guutu. Maaliif dhiifama gaafadha? Sister Wantiyyaa faallee Ayiluu faallee. Maaliif dhiifama gaafadhaadha? Moo sababii isaan nama. Inni arrabsite kan nama arrabsite. Isaan dhadhaan dibanii? Dhadhaan jirtu bara. Sababbii ani fete wajjin hin jiraanne tokko waan ati nan dhageenye. Isaan dhadhaan dibanii hoo? Waa'ee dhadhaa si dibanii miti. Dhiifama gaafachuu qabda taanaan dhiifama gaafachuu qabda. Situ arrabsaa ture. Aha geroo isaan deemii ati guutuu nagartu ati najjeessa si tajjeesse gaafa isaan nan jira. Najjeessa sin hin jiru. Najjeessa sin hin jiru. Hin jenne qoy viidiyoo sen ilaalu jenneessu ati hin jenne. Natti agarsiisaniiru. Viidiyoo chalaaledha. Inni dhukkubsataa amma namni kamuu akka itti seennee naa lola kaas ta'ee hospitaalatti. Natu balleessee jechuudha. Natu balleessee jechuudha dhufuun koo. Bakka hin kufuttis sinumatu lola kaase. Miti. Dhis bakka badii kooti fudhadhe badii koofitti. Kanaafuu dhiifama gaafatta. Hunda isaanii nama hundayyuu oo balleessuu baattee dhiifama gaafadhu maaltu sirraa bu'a. Garuu waan beekuu qabdu tokko badii koo malee dhiifama nama gaafachuu hin barbaadu. Ati gaafadha nan gaafadha. Garuu namni tokko hangana akka inni itti darbu hin barbaadu itti darbuus hin barbaadu. Of ta'ee jiraachuu hin barbaadu. Akka koottee jechuudha. Jechuun isaan ammachiiti ati akkasitu isaan naan jedhanii akkasii jedhee dhimma dhaabadhu hin qabu. Boriyyuu jechuudha. Isa kana dhiifama nan gaafadha. Borii fiftaanii fi an dhiifama gaafadhee isaan borirra deebi'anii naan jedhu ta'ennaan ani dhimma narrabsuu dhiisuu hin qabu. Maaliif isaan dhadhaan dibanitti beektee isaanii sanaan jechuma naan jedhu anis isuma itti deebisee jira. Namni koo kan sii kennu fudhata. Hundaafuu ati dhiifama kan gaafadhu barbaadna nan dhiifama nan gaafadha. Akkasii wayyuu Rakkoon qabu dhiifama nan gaafadha sitti toleenna. Garuu badii koo miti kan hin arrabse. Kan hospitaala keessatti dhuftee rakkoo kaaste naan jettu immoo hundi isaayyuu akkaataa itti hubachiisanidha malee sababa isaan amma isaan dhiifama gaafadhu too galii annan dhufaa hin haasofnaa jechuudha magaalatti. Hin ta'a miti? Firoo Ayiluu fi Wantiyyaa waamimee kottaa dinga jallaa jiru. Waamii kottu. Osaan dhufan dhiifama gaafattaa isaanillee yoo sitti balleessan dhiifama siinaa hidhanii asumatti xumurtanii deemtu baadiyyaatti wal lolanii gargar galuun hin danda'amu. Dhageesse? Si liqeeffamaan jiru? Rakkoon qabu nan gaafadha. Ayiluu dhokachuu finne sister nuuf galchaaga. Kota taame taataa silaman. Egaa har'aani jaarsa biyyaa ta'ee tan dhufe. Seenaa wajjin wal arrabsitanii walitti aartanii jirtu natti fakkaate. Wal arrabsoo gosooraallee miti isaan walitti xiqqoonni walitti haasofnu. Namni yaada irratti walii galuu dhiisuu waanuma jiru beektani. Hin beektan mooti kana qe'ee keessatti guddatte. Namni wal lolee gargar fagaatee baay'ee jiraachuu hin danda'u waan ta'eef isheen illee magaalatti deebi'uu hedduu waan ta'eef afoon illaa akka waliin jettan barbaanna. Kaatoo dhiifama waliin jettan moo asumatti walitti siqtan? Waa isin gidduudhaan kaa? Salataa hin kaa'in isinuun kaan. Dhiifama waliin jedha. Ara rakkoon qabu. Salataa hin kaa'in. Dandee gaara maaf jennee du'alee. Taa'anii wal amadda. Seenaa garaa si hanqachaa raayi? Lakki maaf garaa na hanqatan. Akka. Waal isa wal geenya? Argullanii. Tigreellee. Kanaafuu amma wanni gootan seenaan isinillee hin turreettani sila? Turre xiqqoo. Seenaan galdi? Seenaa firoon ol geggeessee warra qeetis dhiifama gaafattee waan sirreessitu sirreessitee nu eegdu. Rooba jira roobni kunis. Hin wayyure? Namni walitti naraaramne jira? Kan darbe dhiisatoo nagaa taa'adhaa kaa hin deemna. Meeshaa baakdi godhi tokko ittiin. Ayilu duratti wal loltammoo uffata walii baastu. Maal godhaa ani seenaan koo gaafatti hin jabaanne. Akkaataa itti walitti wal hin
Karadii medikala akkasuma gootantu na aksenne. Akkasi dhuftee ko seera nutti Miti ilaalu. tasgabbaa rootu tasgabbu. Naasitani maaliif namatti himtani kun qoodha diraara maamna akka namni sin qaban beektan naatti hin qabu. Ati oomuma dhiiste garuu xiqqii kee kana. Isaaf. Miti xiqqii namaan qabachuu miti wallaahi kamar xiqqii namaan qabachuu miti waaqa. Maal daree? Ee amana ni damte seen akkoo akkasi ni nemmi isa. Dhuftee fili buutaa. Tini min amma kana ta'anii deemanii dhufnee immoo maal hojjettasi jedhuun akka nama hin beekne maal na jedhaa. Maali? Saragaaggaatee mamee. Eessa guutuuni? Utuun hin jette. Maal manatti waa qammastee deemta maal gootaa asirra galtare? Mana wal galtee? Haa inaar deemuus. Naa tataadhe aarii miti kun. Maal daree? Maal fire? Asii dabbararee asofni xumurre miti? Naa na dabbaree miti. Bokkaanis roobis jedhamu jira. Gaariillee gochuu dhabuu nan danda'a. Hanga kana mola. Gaariin yoo dhabame fardi hin dhabamu godhe. Gaafa lafa amma kana deemee deemu laaqimillee baay'ee jira. Jechuun akka amma agaroomni roobeessi lafti kafta jedhutti hin deemta. Kana bultee amma garuu waan. Bulteetti soo galte rakkoon qabu. Na bulteellee lafti. Garuu maal buuta. Haa bultee yarra. Ni arga. Eecha. As. Akkana. Hin ta'u. Maali butaa bulte? Lakkiin qajettee agaltu. Wayyure? Kana galgalatti inni qabu mahonni ta'ee ta'ee. Galgala keenyaan immoo akkuma ta'aa. Kanaafuu bare walee chaartaare. Yaa amma waan isaa deema. Irroobu godhe. Bokkaanis irroobu. Ati sin aftunuma. Ati sin aftunuma galta. Mana sana deema mana hin galuudha. Mana hin galuudha. Asirra gorta galtu taana nama garuu mana dhannabe. Ko ammas marra goreen deema firoona waama. Hoxxol min ችግር manatti gortee deemta. Maazari nama waliin agarre miti. Ishiinuu deemte yannoo nama. Bilbilaan dubbisa rakkoo. Har'a dubbista bilbilaan dur kan bilbilteen dubbisin. Andi gaafa sibiraa jiru bilbilee dubbisaa. Itti gortee dubbistee deemta seen maali? Guutuu seenaa asitti galchini. Ay. Mucaa kiyya yaade. Mucaa kee? Hin cuftu kaameraa kana mucaa.